Ajaa'ibaa kana dhageessaniittuu laata? Gannat Kabbadaa Raggaasaa dubartii rifeensa dheeraa qabdu yoggaa taatu rifeensi ishii meetira 1 fi 50 cm dheerata jedhame. Gannat rifeensi ishii rifeensa dugda isheerra ciisu qofaa osoo hin taane dabbasaa hamma mogolee isheetti dheeratu dubartii qabdudha. Rifeensa ishiidhaa dheeratee sadarkaa amma irra jiru kanarra akka ishiif gahuuf gaheen kunuunsa abbaa manaa ishii olaanaa ta'us Gannat Kabbadaa himtee jirti. Shamarreen rifeensi ishii lafarra deemutuun godina Shawwaa Lixaa aanaa Jibaat ganda Kuyyuu Areereetti dhalattee kan guddatte yommuu taatu yeroo ammaattis godinuma Shawwaa Lixaa aanaa Noonnootti hojjettuu waajjira lafaati. Gannat Kabbadaa Raggaasaa rifeensi dubartootaaf simboo miidhaginaa waan ta'eef hedduu akka sababa jaallattuu fi torban osoo hin eegin rifeensa ishii akka dhiqattus himtee jirti. Dheerinni rifeensa ishiitiif umuriin ishii waluma qixa waggaa 30 ta'uu kan himtu dubartiin rifeensa dheeraa fi bareedaa qabdutuun erga dhalattee rifeensa ishiirra qarabaan akka hin ga'inii fi rifeensuma dhalootaatiin akka jirtus ibsitee jirti. Gannat Kabbadaa gosoota dibataa keessaa irra caalaatti abukaadoo irraa kanneen hojjetaman qofaatti akka fayyadamtus himtee jirti. Gannat rifeensa dheeraa isheen qixaa kan akkuma ishiitis cina waan miillaan deemu fakkaatu qabaattullee rifeensa ishiidhaa kan gaddu dhiiftee akka hin deemnee fi maruudhaan qabsiisuun ol deebistee dadachaaftee qabsiifattee akka deemtus ibsitee jirti. Egaan Gannat haadha ijoollee lamaa yommuu taatu ilmaan isheetiif akkuma ishiitti kunuunsa barbaachisu akka gootus himtee jirti. Gannat maatii ishee keessaa rifeensaan gana dheeratu jiraachuu baatus obbolaan ishee lama rifeensa gaarii akka qabanis himtee jirti. Dubartii rifeensa dheeraa qabaachuun sadarkaa duraarra jirti jedhamtuun rifeensi kennaa waaqayyoo ganama namaaf kennu ta'ullee shamarran sirnaan rifeensa isaanii kunuunsuu akka qabanillee dhaamsa isheeti. Egaan rifeensi Gannat dheeraa kana qofaa ishii dhiquu waan hin dandeenyeef yeroo hedduu abbaa warraa ishii akka ishii gargaaru wajjin dhiqu kan himte yeroo taatu deeggarsaa fi kunuunsa abbaa warraa ishiidhaa isiif taasisaa tureef galateeffattees jirti. Rifeensa namtolchee fayyadamuun maallaqa isaanii fixuu irraa rifeensa isaanii kunuunsuun dibata rifeensi isaanii jaallatu dibachuu akka qabanis Gannat Kabbadaa shamarraniif dhaamtee jirti. Kun dhaamsa cimaadhaa fi dhaamsa guddaadha. Sababni isaa shamarran yeroo ammaa kan isaanii dhiisanii rifeensa artifishaaliitti rakkatu waanta ta'eef kanarraa baratanii rifeensa isaanii akka kunuunsan gamanumaan dhaamsa keenyadha. Eebbifamaa.